kiristaani kamiyyuu ergaa kanaa dhagayi. Biyya Afrikaa Yugaandaatti macaafa qulqulluu abiddaan gubuun mirga ta'ee galmaa'eera. Afrikaa kibbaatti immoo dhiirri yookaan dubartiin utuu gaa'ela qabanii gaa'ela isaanii malee nama biraa wajjin yoo eejjan wal gaafachuun yookaan mana murtiitti wal himachuun hin danda'amu. Ameerikaatti dhiirri dubartii fi dubartiin wal fuudhuun heeyyamamaadha. Jarmaniitti ammoo obbolaaf obbolaan abbaa fi intalli haatii fi ilmi wal fuudhuun yakkamitti heeyyamamee jira. Yeroo kana dhageessan maaltu isinitti dhagahama? Magaalaa Miyaamiitti immoo kana hundumaarraa kan caalu karaa irratti bakka amantaa fi istaadiyeemii gabaa keessatti wal quunnamtii saalaa gochuun mirga. Kanaadaatti bineensa wajjin wal quunnamtii saalaan heeyyamamaadha. Ispeenitti fiilmiiwwan wal quunnamtii saalaa mana barumsaa sadarkaa 1ffaa fi 2ffaa keessatti akkasuma yuunivarsiitii keessatti ilaaluun ni danda'ama. Daa'imman umuriin isaanii 18 gadi ta'ellee heeyyama ejjaa argatanii jiru Ispeen keessatti. Xumura irratti biyya Ameerikaatti manni amantaa seexanaa yookaan Luusiifer heeyyamameetu jira. Amantoonni fi hordoftoonni Kiristoos yeroo kana argitan dhufaatii gooftaa keenyaa yaadadha. Oduu angafootaatti nan eegala. Muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmed dhaamsa cimaa tokko dabarsanii jiru. Dhaamsi isaanii maal irratti xiyyeeffata? Maal jechuudhaanis dubbatan kan jedhu bal'inaan odeessa keenyaan qopheeffannee jirra. Kan isin biraan keenyu ni ta'a. Odeessa keenyaa kan biraatiin ammoo barsiistuun barattoota isheef summiilaatti du'aan akka adabamtu murtiin irratti darbuun ibsamee jira. Bal'inaa odeessa kanaallee qabannee jirra. Kan isin biraan keenyu ni ta'a. Godina Goofatti poolisoonni akka shakkaman afur to'annoo jala ooluun isaanii ibsamee jira. Bal'ina odeessa kanaas qabanneerra. Kan isin biraan keenyu ta'a. Tokkummaa waldoota kiristaanaa amantoota wangeelaa Itoophiyaa garaan garummaa isaan gidduutti uumame araara furuu isaanii beeksisanii jiru. Bal'ina odeessa kanaallee qabanneetiin jirra. Kan isin biraan keenyu ta'a. Odeessa keenya kan biraatiin ammoo lammii Ameerikaa kan ta'ee fi lallabaa wangeelaa karaarraa kan ta'e kan jirbitti sagantaa sadamummaa irratti kutaa macaafa qulqulluu keenya keessa sagalee waaqayyoo ergaa warra Roomeef barreeffame keessa jiru ergaa barsiiseen booda hidhamuun isaa ibsamee jira. Bal'ina odeessa kanaa fi kanneen biroo qabannee jirra. Hanga xumura odeessa keenyatti turtiin keessaan nu waliin haa ta'u. Nagaani faraarri Kiristoos bakka jirtanitti hunduma keessaniif haa baay'atu. Akkam jirtu daawwattoota Kiristaan Miidiyaa. Qophii wayitaawaaf yeroo kanaaf isiniif qindeeffanni isin biraan ga'uuf qabannee dhiyaanneerra. Yeroo jalqabaaf gara chaanaalii keenyaatti kan dabalamtan sabiskiraayib gochuudhaan mallattoo beelii sana fuulduratti isin bahu ala tokko gadi tuquun ol kan jettuurraa kaadha. Kana gochuu keessaniin odeeffannoowwan kiristaanummaa yeroo hundumaa wayita gadhiifaman hunduma dursee akka isin naqqabuuf isin gargaara. Laayik, sheer godhaa. Yaada keessan ammoo saanduqa yaadaa yookaan koomeentii keessatti nuu qooda kallattiidhaan gara qophii keenya yeroo kanaatti wal wajjin haa dabarru. Odeessa keenya jalqabaatiin muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmed dhaamsa cimaa tokko dabarsanii jiru. Muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmed waa'ee abdii ilaalchisuudhaan tuqaalee gurguddoo sadii kaasanii ergaa isaanii dabarfatanii jiru. Ergaa isaaniitiin akka ibsanitti yoo ta'e abdiin koo wantoota gurguddoo sadarratti kan hundaa'edha. Innis inni jalqabaa waaqayyoodha. Sabni Itoophiyaa akka amantii isaatti gara isaattis kan iyyatudha. Waan ture fakkaatu iyyuu ina fajjiree ni yaadu. Ummaa kootti gonkumaa abdii hin kutadhu. Saba isaa fi Itoophiyaa ni dhiisa jedhes in amanu jechuudhaan abdiin isaanii inni jalqabaa waaqayyoodhaan akka ta'e kaasanii dubbatanii jiru. Akkasumas abdiin isaanii inni lammaffaan biyyadhaa jiran. Namni biyya isaatti abdii hin kutatu. Yeroo hedduu namootni biyya alaa jiraatan keessumaayyuu namootni Ameerikaa jiraatan irreemni isaanii achi ta'uyyuu abjuun isaanii garuu biyya isaanii Itoophiyaadha. Namootni qaamaan deemanis yaadaanis ta'ee abjuu isaaniitiin biyya isaanii ni jiraatu jechuudhaan dhalattoota Itoophiyaa biyya alaa jiraatan abdiin isaanii biyya isaanii akka ta'e itti dabalanii kaasuudhaan abdiin isaanii inni lammaffaan biyya isaanii akka ta'ee fi
biyya ofirra abdii kutachuun akka hin danda'amnellee dubbataniitiin jiru. Egaa dabalataanis tuqaa abdii godhatanii kaasan keessaa inni sadaffaan ammoo uummata Itoophiyaatii jiran haasaa isaaniitiin akka ibsanitti yoo ta'e uummanni Itoophiyaa yeroo dheekkamanii fi yeroo aaran kan mul'atus yoo ta'u turanii garuu amala wal madaalanii ilaalu akkasumallee rakkoo keessattis yoo ta'e amala walii gadduu fi amala dafanii wal galateeffachuu akkasumas balleessaa arganis amala ragaa ba'uu fi bartee walii yaaduus qabu jiran. Kanaafuu biyya kiyyarraa uummata Itoophiyaa fi saba kanarraa yoomiyyuu abdii hin kutadhu jechuudhaan ergaa isaanii dabarfatanii jiru. Haasaa isaaniitiin wal qabsiisanii akka dubbatanitti yoo ta'e wantoota kanarraa abdii kutachuu dadhabuu godha akka itti fufus kan na taasise jechuudhaan haasaa taasisanii jiru. Odeessa keenyaa itti aanuun ammoo barsiistuun barattoota isheetiif summii laatte du'aan akka adabamtu itti murtaa'uun ibsamee jira. Biyya Chaayinaatti barsiistuun daa'imman barsiistuu tokko barattoota isheetiif summii laatte du'aan adabamuushee ibsameetiin jira. Egaa mana barnootaa giddugala Chaayinaatti nyaata daa'imman kana sodeemii fi naatireetiidhaan summeessuudhaan lubbuun daa'ima tokko akka darbuu fi daa'ima 24 ammoo akka miidhaman kan taasifte yoo ta'u barsiistuun kunis du'aan adabamtee jirtii jedhame. Egaa barsiistuun kun waliigaltee dhabuu hojjettoota waliin hojjettuu fi ishee gidduutti uumameen sodeemii fi naatireetii bituun ishees dubbatamee jira. Barsiistuun kun umrii ishee kan 39 yoo taatu Yaankeeyuun jedhamti. Tonnoo jala erga ooltee dhimmishees mana murtiitti dhiyaachuudhaan erga ilaalameen booda du'aan akka adabamtu itti murtaa'uudhaan adabichis raawwatameera jechuudhaan miidiyaalee mootummaa biyyattii hedduun gabaasaniitiin jiru. Odeessa keenyaa itti aanuun ammoo godina Guufaatti poolisoonni yakkaa shakkaman 4 to'annoo jala ooluu isaanii ibsamee jira. Egaa godina Guufaatti poolisoonni yakkaa shakkaman 4 to'annoo jala ooluu isaanii poolisiin godinichaa beeksiseetiin jira. Ajajaan poolisii godina Guufaa inspektar Taarqa Atnaafuu akka dubbatanitti yoo ta'e poolisoonni kunneen adoolessa 4 bara 2015 godinichatti eegicha halkanii ramadamanii wayitaa hojjechaa turanitti halkan keessaa sa'aatii 7 xaa'oon karaa seeraan alaa konkolaataadhaan fe'ame yookaan konkolaataa fe'umsaatiin fe'ame osoo ba'aa jiru to'annoo jalaa erga oolchanii booda nama dhuunfaa kana waliin walii galuudhaan agadi lakkisuu isaaniitiin to'annoo jala ooluu isaanii ibsameetiin jira. Egaa konkolaataan xaa'oo seeraan alaa baatee adeemu kun poolisoota aanicha 2 bira darbuudhaan godinichatti qabamuu isaa poolisiin beeksisaa jira. Hordoffiin poolisii taasiseen poolisoonni 4 kunneen itti gaafatamummaa itti laatame dhiisuudhaan faayidaa mataa isaaniitiif gowwomsamuu isaaniitiin shakkamanii to'annoo jala ooluun isaanii ibsamee jira. Poolisoonni to'annoo jala oolan kunneen qorannoon barbaachisu taasifame dhimmi isaanii mana murtiitti akka dhiyaatus dubbatamee jira. Ogummaan isaanii ogummaa kabaja qabu akka ta'e kan dubbatan poolisiin godinicha ogummaa kabaja qabu kana xureessuudhaan akkuma isaan kana poolisoonni faayidaa mataa isaaniitiif bitaman yoo jiraatan gochaa akka kanaa irraa akka of eeggatan dhaamsa isaanii dabarsanii jiru. Aniinaa Baalee 4 ዓመታትን በፍቅር ኖረናል። በትዳር ደግሞ 4 ዓመታትን። ትዳርና ፍቅር የተለያየ ነው ይያልኩ አይደለም። አኔና ባሌ ከትዳር በኋላ ጥሩ የፍቅር ህይወት አልነበረንም። ለዛ ነው ባሌ በጣም ዝምተኛ ነው። ምንም ነገር አጥፍቼ ቢሆን አይቶ ዝም ይላል። ስለዚህ የበላይነት ይስማኝ ጀመረ። ጓደኞቼም ጀግና እንደሆንኩ መሰከሩ። ታዲያ ኩራቴ የበለጠ ጨመረ። ለባሌ ምንም አይነት ክብር መስጠት አቆምኩ። የትሙዬ ማታ ላይ መጣለሁ። ባሌ በጣም ተናዶ እንኳን ዝም ይላል። ታዲያ አንድ ቀን አምሽቼ ወደ ቤቴ ስመጣ በጣም ተናዶ ቆይ ለምን ለትዳርሽ ክብር አይኖርሽም? የድሮ ፍቅራችን ወዴት ሄደ? አለኝ። እኔ ንቄው ገፍቼ ልገባስል በጥፊ መታኝ። ለመጀመሪያ ጊዜ በጥፊ መታኝ። ለመጀመሪያ ጊዜ በኔ ላይ በር ቆልፎ እሱ ቤት አደረ። ጠዋት ላይ ቤተሰቦቼ መጣው ፖሊስ አምጥተው እሱን እስር ቤት ወሰዱት። ከዛም ከእስር ቤት አስወጥቼ የፍቺ ጥያቄ አቀረብኩ። ሁሉም ሰው ትክክል ነሽ አሉ። ጓደኞቼ ጥሩ አደረግሽ የታባቱ አሉኝ። ከዛ እሱም በሐዘን ተሞልቶ ድርሻይን ሰጥቶ ብቻውን ተቀመጠ።
ከሁለት አመት በኋላ እሱ ሌላ ሚስት አግብቶ ልጆች ወልዶ ጥሩ ህይወት እየኖረ ነው። የኔ ህይወት ግን ተበላሸ። ትላንት ትክክል ነሽ ያሉት ሁሉ ዛሬ ትክክል አይደለሽም አሉኝ። ትላንት የታባቱ ወንድ ጠፍቶ ያሉት እነሱ ለራሳቸው ጥሩ ህይወት እየኖሩ ነው። እኔ ግን ብቻዬን ቀረው። ትላንት ካንቺ ጋር ነን ያሉት ሁሉም ዛሬ ከኔ ጋር ይሉ። እህቶቼ ሴት ልጅ በተፈጥሮ ጠቢብ ናት። የተበላሸ ትዳር ማስተካከል ትችላለች። ስለዚህ በትዳራችሁ ባልሽ ሞኝ ቢሆን እንኳን አንቺ ትዳርሽን ማስተካከል ትችያለሽ። በትዳር መቀለድ ግን ትልቅ አለማወቅ ነው። ከምንም በላይ ለትዳራችሁ ክብር ስጡ። ትዳር የሴት ልጅ ውበት ነው። በትዳራችሁ መካከል ለሚገባ ሰው እሱ ሰው መልካም አይደለም። ስለዚህ ከእንደዚህ አይነት ሰው ራቁ። ምክሩንም አትስሙ። ሁሉም ነገር ከክፋት ይልቅ በጎ በጎውን ነገር እናስብ። መልካምነት ለራስ ነውና። አዲስከኛ ካምብራት ነሞ ለሚ አሜሪካ ካንቴቪ ለለባ ወንጌላ ከራራ ካንቴ ከንተርብቲ ሰገንታ ሰደሙማ እረቲ ሙታመጫፈ ቁልቁሉ ከኛኬሳ ሰገሌ ዋቀዮ ኢርጋ ወረሮም ፈሪፈሚ ኢርጋ ዱብሴ ዩካን ኢርጋ በርሲ ሲምቦዳ ሂደሙንሳ ነጋሚጅራ ለለባን ኩሮሚ በቆና ዘጎን ኩብሳ ኩለሰዴቲ አንጋ ሰደሚ ለማ ለለቡ ኢርጋ ጀልቀቢምቦዳ አቦቲን ጎንፎሻና ኖሰን አከጋን ነሞኒ አርገን ክርስቲያን ፖስት ኢማን ኢጋ ሰገሌ ዋቀዮ ኩታ ከነኪ ሰጅሮስ አከነጅራ ሰበቢ ከናፉ ዋቀዮ ከጀላ አናመሰልብሱቲ እንደበርሴ ኢሳንክኒ ድብርቱን ኢሳኒ ከራ እቲን ፈደፎኒቲቭ ዲራወሊን ሆልብረጋን ኢሳ ኡማማን ኢሳኒፍ ከነሚዲ ኢሳኒ ክርሳ ኡማማን ኢሳኒፍ እንከነምኒቲ ጅጅረታን ወሪድ ኢራሳ ከሱማ ከራ እቲን ፈደፎኒቲቭ ድብርቱታ ወሊን ሆልብረጋን ኢሳ ኡማማን ከነሚዲ ኢሳኒ ከጀላ ወሊ ወሊ ኢሳኒቲን ጉበተኒሮ ወሪድ ኢራስ ወሊ ኢሳኒ ገዶምሰኒ ቤካ ከራ ኢራጀልሱ ኢሳኒቲቭ አደባ ደግነሳኒ አከታውቲ ፍረታኒዶስ ጀራ ኢጋለ ለበወንኪላ ከና ለለቢሱንስ አሉመሰና ጅበራን ከንቀይ ቶኖ ጀላ ኦሉሳ አከሱመሌ አልከኑ መሰና ቶታሞንሳ ኢብሰሜቲን ጀራ አፖቲን ኮምፎርት ፋንኩኒ መጫፋ ቆልቆሉፊ ሰገሌ ጉድስቶ እን ኢቲን ተጃጅራቱሌስ ጀላፉደቹደን ፉደኒ ከንዴማኒ ወጣው ኩታ ከሰትሩ ከሰታይ አከዱብሱፍ ፖሊሶኒ አጅጅራን መጫፋ ቆልቆሉ ኢሳ አከከነኒ ፍዱበተይ ጅራ ኢጋ ዩናይትድ ኪንግደም ከሰቲ ለለባ ወንጌላ ከራኩ ባረቲ አዴምስ ፈሙ ሳቲ ሙራሳፉ ዩትራን ሚጫራን ካንገውተው ቪሾው ክርስቲያን ፖስቲን ቢየቲ ክርስቲያኑ ተረቲ ዲኑማ ጉዳ አካኡማ ጅርቱ አመንሲዜ ሂሜጅራ ወጎታን አርፋንደር በኒቲ ዩናይትድ ኪንግደም ከሰቲ ለለባ ከራ እራታሲሲን ሂሮዲክ ደሚሽን ተኖቻላ አካኦሊስ ዱበቲ ጅራ ገባስኒ ከክርስቲያን ፖስቲ ፊከን ክርስቲያን ቱዴቲ ኦዲስኪኛ ካምብራት ነው ሞተኩማ ወልዶተ ክርስቲያና አመንቶታ ወንጌላ ኢትዮጵያ ከራግሩማ ኢሳን ግዶጅሩ አራራን ፎርሳኒ ኢብሰሜቲን ጅራ ካውንስሊን ተኩማ ወልዶተ ክርስቲያና አመንቶታ ወንጌላ ኢትዮጵያ አክሱመስ ወልዶተ ክርስቲያና ኢትዮጵያ ወልዳ ክርስቲያና ጉቱ ወንጌላ ኢትዮጵያ ወልዳ ክርስቲያና መሰረተ ክርስቶስ ወልዳ ክርስቲያና ጅሬኛ ኢፋፊ ወልዳ ክርስቲያና ገነት ኢትዮጵያ ግዱቲ ወሊ ገልቴ ደቡ ኡማሜቱረ አራራን ፍሩ ኢሳኒ ቢክሲሰን ዊጥታ ጋፈጉያ ሰዲ በረኩመለማፊ ጉደሸን ኦቲላስ ካይላቲቲ በከግግስቶኒ ወልዶታ ክርስቲያና ማርቲኑ አርጋመንቲ ኢብሳ ጋዜጣማ ከነኒ ተኩማ መንን አመንቶታ ኩኔኒፊ ወልዶቲን ክርስቲያና ኩኔን ዳብሊዲ ከርሰ ድራው ወጎታን ቀባተን ኪሰቲ ከማ ወንጌለ ለብሱቲን ተጃጅላ ኦላና ከንከነኒፊ ቡሃ ካምቦሳኒ ኦካናሞ እጂ ኦጂ ኢሳኒ በኤ ካሙለቲቴ ከራቅንዳቴን ኦጂቻ አከቱረን ኢብሲቻን ቤክሲሳን አቸው መሌ ገራገሩማ ኢሳኒቲ ፎልዶቲን ክርስቲያና ሳውበታን ቅንዶሚና አዳዳ ከሰከንቱረንታው ኢሳኒቲን ኪሱማዩ አሞ ካውንስሊቺ ኤርጋውን ዳይን ቦዳ አለሰርባዳን ገራ ኦጂ ተኮቲ ጥፉፊ ወሊገሉን ኦሶ እንደንዳሚን አካፊስ ኢብሲቻን ሂፎምሰኒ ጅሩ ኪሱማዩ ካውንስሊቺ ለብሲዳን ኤርጋ ኡንዴፋሚ አሲቲ ገራገሩማ ወንቱረን ኢኩዳፍ ማሪወን ባላ ካንታስፋሚ ዮጣው ማሪ ገዲፈገኘ ቀቡፊ አሳወን ዱ በከቡቱ ተቃሞሌ ቅንዶምናፊ ቃሞሌ ሲራፊ ቀጄል ፈሞታው ሊንዲሞታ አዳዳ እረቲ ወሊገልቴ እረጋው አከ እንደንደኝ ኢብሲጃን ጫቀሰኒሮ
Iga manneen amantaa waliin ta'uudhaan garaa garummaa isaaniitiif wantoota sababataan gadi fageenyaan erga mari'atanii booda kaawunsilichi kaayyoo dhaabbateef raawwachuu fi ergama biyyaalessaa ba'achuu qabuuf ijjennoo akka qabaatu taasisuudhaan tuqaalee irratti gargar ba'an adda baasuudhaanii fi yaada furmaataa kaa'uudhaan irrattis mari'achuudhaan walii wajjin hojjechuuf walii galuu isaanii beeksisanii jiru. Ibsichaan akka ifoomsanitti yoo ta'e gara fuulduraatti taasifamuuf kan jiru sosochii wangeelaatiif amantoonni wangeelaa martiru araaraa taasifameef waaqayyoon galateeffachuudhaan kadhannaa fi gorsaan kaawunsilii kana bira akka dhaabbatan ibsa laataaniinis gaafataniiru jedhame. Waggoota dheeraadhaaf kiristiyaanonni miidiyaaleettiin sagalee isaanii ibsatan dhabuun rakkataa turaniiru. Bari'uun waan hin oolleef maarree kunoo kiristiyaan miidiyaa sagalee nuuf ta'aa jira. Kanaaf miidiyaa haqaa odeeffannoo dhugaadhaaf wayitaawaa yuutuubii kiristaan miidiyaa sabiskiraayib laayik sheer godha. Warra sagalee dhabaniif sagalee ni taanaa. Yesuus fayyisaadha. Egaan daawwattoota kiristiyaan miidiyaa qophiin yeroo kanaaf siiniif qindeeffannee kanneen hanga ammaatti daawwattanidha. Yeroo jalqabaaf yookaan qophii keenya walakkaatti gara chaanaalii keenyaatti kan dabalamtan sabiskiraayib gochuudhaan mallattoo beelii sana fuulduratti siinii bahu ala tokko gadi tuquun ol kan jettu irra kaawwachuu akkasumas laayik sheer gochuun saanduqa yaadaa keessatti immoo yaada keessan nu kaa'uu hin dagatina. Dabalataan karaa fuula weebsaayitii keenyaa www.christiannewsethiopia.com odeeffannoowwan kiristiyaanummaa afaan beektan afaan Oromootiin argachuu hin dagatina isiniin jenna. Liinkii isaa koomentii jalqabaarra isinii keenya. Sa'aatii muraasaa booddee odeeffannoo haaraaf gara biraatiin amma deebinee ol arginutti turtiin turtii gaarii isiniif haa ta'u. Nagaan tura.